Teknoolojii ajaa'ibaa siimii tokkicha irratti akkamitti siimii lamaa fi sanaa ol fayyadamuu dandeessan? Yoo barbaadan siimii bilbila keessaa baastanii lafa gootanii bilbilli keessan siimii tokko qofa yoo nyaate siimii tokkicha sanirratti siimii lamaa fi aga siimii shanii fayyadamuu ni dandeessan. Karaa ajaa'iba ta'een isinitti agarsiisa. Iddoo barbaadan keessanii bilbila keessan yoo barbaadan bilbila namaa keessa keessanii siimii tokkicha bilbila keessan irraa qabdan irratti akkas ni bahu. Siimiin inni lammaffaatis haala kamiin akka irratti hidhattanii isinitti agarsiisa. Appilikeeshinii ajaa'ibaa kana qofaa miti. Appilikeeshiniin kun salphumatti bilbila nama tokkoottis ittiin to'achuu ni dandeessan, bilbila keessan irratti ittiin hidhuu ni dandeessan, ittiin xalafuu ni dandeessan. Amma appilikeeshinii kana diskiripshin booksii viidiyoo kanaa jala isiniif godheen jira. Barreeffama viidiyoo kana jala jiru yoo gad tuttan liinkii dhaabbichaa ni jira. Achi jala buufadha. Akkamitti akka itti fayyadamtan isinitti agarsiisa. Nafaana tura. Itti fayyadamni isaa baay'ee tokko salphaadha. Namoonni yeroo jalqabaatiif karaa chaanaala kanaa dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan maatii chaanaala kennaa taasisan ni jedha. Nan deebi'aa dhanaaf tura. Tole, hordoftoota viidiyoo keenyaa deebi'ee dhufeetti ni jira. Appilikeeshinichi isa kanaadha. Appilikeeshinii kana diskiripshin booksii viidiyoo kanaa jala isiniif godheen jira. Barreeffama viidiyoo kana jala jiru yoo gadi tuttan liinkii achi jala jiru yoo cuqaastan salphumatti appilikeeshinicha buufachuu ni dandeessanii. Keessi appilikeeshinicha isa kanaadha. Erga haala kanaan bantanii itti fayyadamni isaa baay'ee tokko salphaadha. Iddoo alaabaan Ameerikaa jiru kana yeroo tokkoof gadi ni cuqaastan. Haala kanaan alaabaa biyya keessa jirtanii Itoophiyaa keessa yoo jirtan, Itoophiyaa biyya keessa jirtan, Indiyaa keessa yoo jiraatan, Indiyaa alaabaa biyya sanii ni filattanii haaluma salphaadhaan siimii tokko irratti siimii tokko hanga shanii olii irratti fayyadamuu ni dandeessan. Kinootii alaabaan Itoophiyaa kinootii an Itoophiyaa keessa waan hin jiruuf kan Itoophiyaa kanaan filadhaa isuma irratti yeroo tokko gadi cuqaastan haala kanaan siniifaa. Haala kanaan erga siniifee lakkoofsa nama irratti bilbila siimii keessan kan bilbila keessanii bilbila keessaa qabdan irratti dabsuu barbaadanii san irratti barreessitan. Anamma siimii bilbila kiyya keessa jiru irratti siimii biraa keessaa lafa godhee mana godhee deemee yoo barbaade akka siimii bilbila keessaa qabu irratti naaba'u gochuu waanan barbaadeef siimii tokkoon asirratti barreessa. Sagal jettanii barreessitanii. Haala kanaan erga barreessitanii aktiiv iddoo jedhu kana yeroo tokkoof gadi ni cuqaastan. Haala kanaan kunoo siimiin kun siimii kanarratti xalafameetoo jira. Yoo barbaadan siimii biraallee irruma deebitanii irratti gadhiisuu ni dandeessan. Siimii irratti xalafuu barbaadasan ani tokkoffaa kanarratti godhaa irratti ni dhooftanii kunoo MM koodii istaartii jalqabee jira jedha. Rijistireeshin waa saksesfuul siniin jedha. Haala kanaan sirreeffattan. Yoo barbaadan ammas irruma deebitanii kanarraa balleessuudhaan lakkoofsa kan biraa irratti barreessitan. Haala kanaan eega barreessitanii kanas aktiiv jettaniini. Haala kanaan isa kana akkanatti sirreessuu ni dandeessanii. Lakkoofsa nama tokkoos xalafuu yoo barbaadan haaluma kanaan isa achaanu san irratti lakkoofsa nama kanaa isa not forwarded kan jedhu kana isa kanarra keessanii all conditional kan jedhu kanarra haaluma kanaan lakkoofsa nama xalafuu barbaadanii san asirratti barreessitanii aktiiv jettaniin. Yoo ofirraa balleessuu barbaadan immoo akkamitti akka ofirraa balleessitaniin isinitti agarsiisa. Iddoo kana iddoo bilbila keessan ittiin bilbiltan poonii kana keessanii galtanii masalaal 21 masalaal jettanii dawaltan. Ofirraa balleessitan dawaltanii haala kanaan. Reassure was successful siniin jedha. Okay jettaniin haala kanaan ofirraa balleessitanii. Viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Hordoftoota keenya wanni isin dhibe yoo jiraate koomentii jalatti nu barreessa, nu gaafadha. Wanti irratti isin dalannu yoo jiraate viidiyoo isin dalannaa. Galatoomaa horaa bula.